Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee jira jirtu nagaa fayyaa keessanii hordoftoota maatii uumaa ajaa'iboo. Haddiidha. Dhibba qabsiisota haddiidha. Abbaa dura fixate hin beektan bataami xoo'aadha wanti kun jechuudha. Duumii nama gubu sana haddiidhaaf akkasitti nyaanni miidiyaa irratti nyaatan naannoo Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii jirtu jabaatu garii wanti baga nagaa taatan isiniin jecha. Yaadattanii dhiyoo tana piraankii godhee jira. Har'allee bira deebi'ee jira. Akkasuma kastamarallee baasame. Ammallee piraanki na goote tokko. Bazuura al-akbii guys. Bazuura al-akbii narraa bitataa turte dabbaa naga nagaa maashallah tabaarakallaa. Asumaanuyyuu immoo anillee irraa hinnaa isii dibachuu dhufe har'allee kanallee dibachuu dhufe asumaan viidiyoo sana dabalataan piraankii miti yoo har'a immoo maal inni irra kan godha gurguru? Doomii. Doomii nama gurgura nyaatu ennaa tahaddiidha. Birrii 100 wal qabsiifne taana. Piraankii kanaan durallee itti godhe tokko hin jira. Taayimii dhabe gadi lakkisuudhaaf isinitti garsiisa jechuudha. Viidiyoo sana isinitti garsiisa. Xiqqoo keessa muree isinitti garsiisa. Piraankii ajaa'ibaa irraa dalagadheen ture. Kanaan dura isiin garuu viidiyoo waraab piraankii na gootee jirte. Saniif irraa kaffaladhe. Amma mootu asumaan hinnaa dibachuu barbaadan ijoolleen Qataar keessa jirtan isii biraa Sumayyaa biraa dibachuu ni dandeettanii. Hinnaa bareeda dibdi akkasuma meekaap illee akkasuma kan nyaaraa kanas ni hojjetti. Innaa amma mootuyyuu kan hojjennee olii dachaana. Dubba karaa jedhanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani haaraa yuutuubii. Dubba gugutee lafatti taasisu. Maal jedhame? Jedhii maaliif deemaa jiranii? Booda walitti dachaana. Waan jennu booda waliin jenna. Innaa ani amma jechuun guys gatii ittiin dibadhimu 100 nama qabdu. Na kana 100 wal qabsiifne. Ani immoo dhibban kennuu Ka fi bishaan dhuge 100 fudhata sa. Ka bishaan dhuge ka dura fixate. La ka dura fixate dha. Ka dura fixate. Okay, ka dura fixate 100 qabsiifnee ka dura fixate 100 fudhata. 200 wali qabee jechuudha. Kana dura fixata. Akiid akiid. Kan fixatini Kan 100 fixate kennee. 0 ba'e. 100 kennaa. Yaa Rabbi bireetii irraan baasu. Alaa nama goon beektan ingirii indoomii kana indoomii ittiin taaddii gurguddaa dalagan sani ani nyaadhellee hin beeku wallaahi. Annaa gamtennaa wallaahi 100 kafala malee ani du'uu hin barbaadu guys. Du'a baay'ee sodaadhan beektan. Ani la ani sodaadhu hin nyaadha waan waan Isiin birrii jaalatti wallaahi hin nyaatti. Irra caalchisa kan kee. Hin nyaadha. Kan kee irra caalchisa. La habiibti qixxee goona taanii isaanii goona. Wallaahi birrii jaalatti. Kanaa miti jechuu guys. Waan kanaa oliituu nyaatin beeka. Ani garuu ani of jaaladha guys. Ani du'uu hin barbaadu. Waan nama gubuu yoo naddeessee booda du'ee. Silazii olii dachaan hojjennee Nama geessine. birrii jibbu jiraa jedhanii. Qoy kana akka Aawuu bila. Kun itti godhama itti godhama. Jara dura itti godhama bara. Gaa booda deem jedhu. Wanni fidi. Keessaa fi kan jetti jira. Maqasii. Hunda itti godhin. Hunda itti godhin. Arabaa keesh. Fooliin akkam nama guba kan. Na gubde. Wallaahi billah fooliin nama guba. Matoo bir 100 isaa walitti waan zarzirii hin qabne bas. As bira kaayi. Bishaan dhuguun hin ta'u, wanni dhuguun hin ta'u. Ka dhuge hin kasaara. Excuse me. Gubaa lama. Aaraan keessa jirti, kan uummanni itti godhate keessa jira. Ibiddaa akkas. Guys, akka aaru. Aw, nyaadhu an kan. Wallahi nyaadhu. Haga qorrutti nyaadha. Waa meeqa gubanna si? Yalla godday keeti. Nyaadhu. Humbi. Haa isaan illee argani. Haa qorru dur qoy tokko. Sodaadhe wallahi qabna. Allah! Qamasee ilaallee dhiisna. Hin ta'u addaan qarraxin hin ta'u walla. Walla maal. Nama guba kaa. Haga fedhe. Maa sirri. A'uuzu Tuqii bismillah. waliin tuqii amma. Chilsii. Qoy wallahi alazim nama guba. Yalla. Qallaxame birriiti. Ebale birriiti. Bismillah rahmaan rahim yaa rabbi narkaan baase. Uy. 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 Ashhadu laa ilaaha Ka dura fixe tara. Wee asaaba jijjiire. La. Maa isir. Walla. Asaaba jijjiire. Ka dura fixe bara. Ka dura fixe. Anjaa kee godday kee ammaltu na galche dura fixe kaanne Bishaan dhuguun ta'u? hin ta'u. Du'e bakka har'a. Ashhadu laa ilaaha illallah yaa rabbi kaatimaa kiyya tolche. Maya. Maya qixxee qodamu. Innaa xumurree jirra guggubannee bishaan dhuguu jirra. Almuhim yaalii jalqabaati. Tahaddi akkanallee jedhu illee hin beeku. Filfilii nyaachuu hin jaaladhu. Baasee baay'ee gubadhee dhiisee fi ammaa miti har'aa fudhattu ijjina diimattee kan boba'e kanas niin jedha. Hidhiin guutuu nama beekti baay'ee ulfa. Isiin iyyuu hin jaalatti filfilii garuu wallaahi laatuun baay'ee miidheeni. እና በቃ ለሞከራ ያህል ነው እንግዲህ ሞከራadhaaf yookaan yaaliidhaaf of duraaf immoo kan kanaa olii bareeda qabannee isin dhufna akkasuma biraagee tokko ka ajaa'ibaa tokko irra hojjedhee jira isa san immoo gadi dhiisna inshaallah gadi dhiisaa asumaanuu si yaadee jira akkasi yaadee hin dagatina akkasin jaalladhu hin dagatina viidiyoo taan like gochuu hin dagatina yoo likeii baay'ee fi view baay'ee qabaatte ammallee taaddii seennetu jira waan ta'eef sanillee itti fufuu dandeenya. Asumaanuyyuu ijoollee waa order garaagaraa barbaadan karaa commentiitiin na dubbisuu ni dandeettanii. Saudi Arabiyaa, Jiddaa, Makka, Madiinaa fi Riyaad akkasumallee Qataar keessa Kuweet waan barbaadan yoo jiraate karaa WhatsAppiitiin na dubbisa waan akka kireem kalxaa afaraanii fi daa'ima Yamanii akkasumallee bazuudha la'aakibii jechuudha. Kanaaf prankillee na barreessaa prankii akkamii akka walirratti hojjetuu qabnu dagachiisee hojjedha isin galee odoo commentii yuusiin argisiisu dagachiisee hojjechuu kan danda'u wayii na barreessaa isin jedha. Nagayaan naaf tura ulfaadhaa galatooma'a. Baay'ee tokko baay'ee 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 tokko nama goobaa zawwee hin taarrafne guyyaa lamaatti jechuudha kun namarraa waan badu hin fakkaatu. Innaa baay'ee salaamu alaikum.